Confidence famous itti ta'anii das jedha. Ayyayyayy. Amma silaa rabbi Liibiyaan isin fide maalummaan taariibaa maal akka ta'e silaa beeytanii obboleeyyan keessanii walirratti hin cakkantan. Ammoo wayyaa qabbanaa sanitti gaarii gootanii baga qabbanootee ittiin deebiinaa. Waan badaadha, waan baalageedha. Ganaa gocha fokkotaa akkanaa kanarraa of eegaa. Gocha suukkanneessaa fi gocha fokkotaa, gocha badaa kana ganaarraa of eegaa. Barnoota nama biraatiif illee taatu. Isin ammoo gaafa biyya dheeytan, for sure nu amana, poolisa dheengadda akkasitti intala akkasitti tumu sana agarteemi, jara saniin akka sirritti tumamtan aballis ta'e waan hunda waan barbaachisu hunda ni kabala. Ah, jaal Faadiloo wayye, ammas ammas Jimmaa fi Harargee wali ka'ee. Waan takka isin himu, Jimmaa fi Harargee odoo dachiin tun wal gubdee wali garagaltee akka feete wal goote ummata wali ka'u miti Jimmaa fi Hararge. Bareecheetiin isin hima maaliif akka ta'e. Ijoolleen Jimmaa, barattoonni Jimmaa Harargee dhufanii barachuu turan. Baay'een isaanii ammallee akkasuma, insha Allah fuula duraafillee akkasumatti itti fufu. Maalummaa ummata Harargee xiggi duras beekti ijoolleen Jimmaa. Ijoolleen Harargee too anarraa qabee, ani Qur'aana namni ni irra qaree, namni na qaraasise ilma Jimmaati. Magaalaa teenya keessatti ustaazni guddaan masgiinni maqaa isaatiin jaaramee fi fuusisanii, qubsiisanii, dukkaana bananii fi dachiillee kannaniif Sheekh Ziyyaad jedhaniin, sheeytichi sun sheekha Jimmaati. Akkamittiin obboleessa kiyya ka Jimmaa, warra ulataa akkanaa, waan akkana akkana wali hidhamne walirraa qabnu kana ija tuffii yookaa ija hamtuu akkamiini namni Harargee laaluu danda'a? Namni Jimmaa hoo nama bakka bira dhaqee, bira baratee, aadaa isaa baree, waan isaa hedduu baratee, diin irraa barate ija akkamiini ol ka'ee laaluu danda'a? Which is unacceptable. Fudhatama hin qabu. Silaa amma fakkeenyaaf Harargee fi Wallaggaa yoo jedhanillee make a sense, because Wallagga barsiisootumaan nu bira dhufuu ture, barsiisootumaan nu barsiisa malee akkasitti gadi fageenyaan amma biyyatti nama Wallaggaa ka akkana wal keessa seene hin qabu. Garuu nama Jimmaa ka akkana wal keessa seene bashi. Arsiin ni jirti nu bira, Arsiin nu bira jirtu garuu loqoda keenya haasoyti kanaa Harargee kanaa Arsii addaan hin beeknu. Tokko turre. Warri muraasni dhufu ammoo irra guddaa warri Harargee duraan an eegaan ijoolleen irra guddaan maali beektaa, obboleeyyan kiyya, eega biyyaa baane akkasitti tokko tokkotti kuni Jimma, kuni Arsii, kuni Baale, akkasi addaan baruu eegalle malee loqoda Harargeetiin ala haasoynaan ati Harargee keessatti warra olii tennaan waluma qabne, because warra olii gisee jennuun hammeenyaa fi miti. Akkuma teessuma lafaa Itoophiyaa sanatti Oromiyaan, Harargeen karaa bahaa kana jirti. Gad jirra jechuun nuti. Akkasii ibseena, nuti warra gadiiti. Warra loqoda Harargeetiin ala haasa'u kamuu ka afaan Oromoo haasa'u barsiisota qabi, warra hojii mootummaa keessa dalagu, darasoota, maal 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 akkana nu bira. Sii galee, Harargee keessa namni hin beekne baraame hedduu waan ta'aniif jecha warra olii jennaan guutumattuu, garuu Oromoo ta'uu isaanii ni beekna. Ka Muslimaatis akkasuma beekna. Jaalala teenya xiggi diras irraa qusannee hin beeknu. Ka Harargeef kenninu kan ummata keenya ka biraatirraa hirrifnee beeknu tokko hin jiru. Unkaan nama keenya dhiisaati Guraagee nu keessa jirtu. Ammoo Guraageen bakka anaan itti dhaladhetti guddadhe bash, Soomaalii, Uraagee, Amaaraa jira. Jarri sunuu jaalala hin dhabne unkaan keenya Oromoo. So tanaafuu Jimmaa fi Harargeen addunyaa tanarra guyyaa guyyaan miliyoona dhibba dhibba gama lachuutii isinii kafalla yoo jedhan abadan wal hin tuqan. Ummata gizee agartee mi namni walitti diruu gizee dhufe Jimmaa fi Harargee jechuun akkam akka ta'e isinii himu. Amma namni dhara jidduu haasawee haasawee aboo Harargeenis aartee Jimma tumuu qaba jettee, Jimmaas aartee Harargee tumuu qaba jettee gizee walitti dhufan. Gizee jarri lachuu wal harka koflanii meeshaa harkaa qaban darbanii waliin maramanii wajjiniin qamaanii mirqaan. Ammas ijoolleen Jimmaatillee ni qamaati beeka. Ni tolchiti mirqaan aariifootanii bilbilamaaf gizee qamaamu. Wajjin qamaanii usanaa jedhanii sirba Adam Haarun baratanii ni taphattan isin. Sirba Kadir Sayid, sirba Qamar Yusuf. Jimanaa bitamuu naanna'ee yaa'ishaa kalloo akkas jechuudha. Nama yoo walitti diruuf ati addunyaan tun guutuun gamaa gamana baatee waccee walitti dirtee walitti geessite. Gizee wal harke koflee waan harkaa qabu darbee waliin maramee wajjin nyaatee wajji qamee zanaa jee akkami dalagaan jee faamiliin akkami jee wal gaafatu. Jimmaa fi Harargeen aboo uummata jaalalaa jiraadha ammallee waggaa kuma kuma. Kun hunduma keessani, by the way. Oromoon hundi akkas ta'uu qabna. Amma ijoollee Wallootii fi ijoolleen Arsii nu garsiistee jirti jaalala san. Waan manguddoon dhaabaa itteen dhaabanii kunoo bifa gaariidhaan nagaya buusanii nagaya isaaniitiin jiraachuu jiran. Itti fufaa nagaya keessaniin. Tahriibbadhaa, tahriiba keessan carraaqqadhaa. Keessattuu ijoolleen dhiiraa ka tahriiba deemu jiru ani niin guudhaaf. Dhalaatu tahriiba gizee deemtu aara malee. Dhalaan tahriiba gizee deemtu ifiilleen taatu, namaalleen taatu, gosaafilleen taatu. Namaan ifiin nyaattu nama hin nyaachiftu. Maaliif hin taatu? Odoonuma warra siyaaniitiif laffaatuuti umrii siitis fixxee, bareedina siitis fixxee, ka ifiifis irraa hin gammanne, ka waan takkaafis irraa hin gammanne, boodallee ba'aa namarra taati galte. Dhiirti at least irraa fuudha. Mana biyyee dama qaba, daqiiqaa 22 akkana. Ah, okay. Sila Ittiin saamee ol deebi'a. Bireekii raftiidha bar kun. Saamee hojjettaati. Wallaahi waan ajaa'iba sitti ta'u ani eegi dalagaan teenya tun akkamiin beektaa? Sistamni faranjii na gammachiisa. Gizee takka takka faayidaa ni qabaa, gizee takka takkaas nama miidha. Amma akkamiin faayidaa qaba? Torbee dabre guyyuma lamaan dalage. Torbaan guutuu, guyyaa 5 guutuu fataan jechuu ture. Sa'aalee sanneen hisaabaniiti. Amma biyya tanatti kollejjii gizee barannus waan silaa guyyaa 5 barattu guyyaa 3 keessatti akka barattu si godhan, sa'a dhadheeraa barattee guyyaa kaan oofii jechuu. Amma garuu torbee kana almost arraan guyyaa 5 wal jala qiyaasa sa'a 10 10 dalagu jira. Amma boruuf iftaan hojii hin qabu. Guyyaa Kamsaa shiftii takka qofa qaba, ittiin aanee ammas guyyaa 2 hojii hin qabu. Deal bareedaa, waan bareedaadha. Saniifiin ittiif kan yata abbaatu. Ah, okay. Yoo guyyaa tokko jechuun torbee tokko sa'a dheeraa hojjatte, achi keessatti ammoo gaaf kana ammoo gaaffiin jira jechuudha. Fakkeenyaaf, timeiin silaa normalli sa'a 8mi, yeroo hedduu gisee ati sa'a 10 10 daleeyte guyyaa 5, guyyaa 6, sa'aan lama lama achirraa walis sii dhudhufteeti shiftii guyyaa tokkoo ka guyyaa tokkoo fi cinaa kan maal maalii sii cuftii, shiftiilee ati qaqqabdu waliin gisee walit dhufe, weekendii fi waliin gisee walit dhufe, guyyaa bareeda sii ta'a jechuudha. Dalagaa biraatillee cinaan dalagachuu dandeessa. Biyya tana dalagaa lama yoon dalagne jiraachuun ni ulfaata. Waan ofiitoo ni beektaame. Haadha abbaa qabdaa. Jireenya waa hedduu jira. Biyya Awurooppaa tanaaf biyya Ameerikaatu, wallaahi, ijoollee biyya alaa jirtu gaafadhu. Hojii lama yoon hojjenne hin taatu. Hin taatu. Ayihuunum. Waan fedhii ta'e guuttachuu hin dandeessu yookaan. Jechuun humna qabdutti fayyadamuun bareedaa bar. Amma jechuun Ati kana cufe gisee jette kaan si baname. Bakka hayya taraa tana cufe, amma taraa dhuftu waan kanaan godha, quubii tanaas seenee maaliif gisee jettee ati achi geesse, bilbilli tokko jala dhufe. Aboo, yaa Rabbi, yaa Rabbiin jedha, ani faa ammas waan ajaa'iba sitti ta'u, gizee maalleeni na seene akka waan namni himeefi garuutu maalittiin amane beektaa? San booda qooda nama saniitii keessa jiraan jaa, riskii nama sanii qabdi. Gizee duraatu Rabbiin tanaaf na kanne. Gaafaan ani homaa hin qabne, alhamdulillah, namninis nan gaafatu, Rabbiinis nan qaanyeessu. Gaafa garuu dalagaan naa toltee quubii fudhadhee waa tartiiba naa qabatte, bilbilli jala dhufe. Yeroo Salaam jalqabaa alaikum. Garuu bar nama yeroo baay'ee waa kennu, waa arjoomutu iyyuu gaafa harka duwwaa namni si dhufee waa si gaafate qaanfatta. Nama waa yeroo hedduu waa arjoomu jechuudha. Namni immoo waa hin arjoomu, ka osoo qabuu ka hin kennin donni, gizeen inni hin qabneef gizee inni qabullee isaa takkama. No, no, an gizeen hin qabne, yaa Rabbii kiyya, nama natti hin fidiniin jaan. Yaa Rabbi, rakkatuma nan garsiisin, namaas natti hin bilbilsiisin. Because maali ni beektaa? Waan ajaa'iba sitti ta'u, ani if dhaaduulleen dubbachuulleen gaarii miti. Hiriyoota kiyya kaniin wajji guddadhee jira. Akkasuma biyya baqaa kana keessatti Masriis bakka adda addaa hiriyootaan wal beekuu jira. Biyya Masrii keessa ammoo jiruu ni beekta. Gizee takka takka namni jaalateetii miti, si gale. Gizee takka takka aboo gaamee yoo isinumaan nurra wayya waan dandeesse yoo jiraatte meegaa, sii gale, hariifataa numa jirti, sii gale. Gizee akkas akkasii san amma anaa xabshii takkaa na qunnameen beeku, alhamdulillaahi. Irra guddaan anaa harka qalleessaa nan qunnamne. Gizee takka takka ammoo ni jiraame. Gizee ati kanaas cuftee kaanis cuftee pilaana qabda, biyya tana maallaqni mootummaan sii kennitu, yuunifoormii ni beektaa? Yuunifoormii gizee hodhattu qiyaasa keetii hodhattaa bara. Yaa yaa. Wallaahi, mee ijoolleen teenya, ijoolleen Awurooppaa jirtu fi Ameerikaa jirtu, jaalfaatiloon ni kijibe aanaan jaani, akka ilfoormiitti siqqan nama maallaqni isaan sii kennu qiyaasa kee akka lubbuu teetirra hin dabarre. Lubbuu teetiif ammoo silkii iPhoneii ajaa'ibaa irraa ni qabatta, makiinaa barbaaddeen irraa ni deemta, nyaattee irraa ni dhugda, irraa ni uffatta. Akka nama biraati gargaartu maallaqni isaanii akka biyya sana keessaa bahu hin barbaadan. Sistamni jaraa das ja'a. Biyyattii isaaniitu akkasitti guddatti kabar. Akkasi Biyya guddatti. Isaanii guddisuudha malee amma isaan bari akka ati fuutee baaftee facaaftee maal gootu godhuu hin danda'anii bari. Gin isaan maal inni waa hunda biyyuma san keessa qabanii, biyyuma san keessa biyyiti isaanii akka guddattu fedhan. Dalagaa ammoo si daleessisaniire. Dalagaa akka biyya Afrikaa yookaan manager caqcaqqaa sirra kaayanii sitti hin alaalanuu, maal sitti hin jiru, systemuma si kannan systema kanaa fi si daleessisaa dhukkee sirraa haqee shiftii ta'e gizee fixxe laalaatii likkii seena kana mana galta. Yoo sanumarra lallaaftee ciciifte, 24 hours CCTV'n si qarrasa. Nama si dubbatu hin qabdu, nama waan takka siin jiru hin qabdu. Emailumaa si seena, guyyaa akkanaa meetingii qabnaa siin jaa, walgahii. Walgahii sanirratti akkana laal, waan screena guddaa kanaa jira. Yoo duraan greenii ta'e, areaan ati dalaydu sun greenii yoo ta'e, yellow yellow fi diddiimaa akkana tuttuqa tuttuqaa qabaata. Guyyaa akkanaa isaa akkanaati irratti akkana ture. In case waan kana sirreessu akka gorsaa siimanii barsanu si mufachiisaa yookaan si lolaa dalagutti hin jirtu maalii miti. Akka gorsaa siiman BA greenii ta'a dura. Biicaa ta'a. Diimaa ta'a. Gaafa diimaa ta'e isaan si ari'an. Waan kana systema keetirra katabame, ganaa dalagaa biraa gizee dalaydu, namni kun nama dalagaa activityn isaa akkasii miti. Sa'aa dabarsaa yoo dhufte, yoo haftees akkas. Hafuun gonkumaa hin ta'u, fudhatama hin qabu biyya sanatti. Whatever. Yoo si dhukkube, proofii dhugaa san, dhukkubbii manaa hakimaatii waraqaa kan dhugaa kan isaan doktara qunnamuu danda'an yookaan hospitaalaati dhayita san qunnamuu danda'an, proofii san fedhan. Akkasi si daleessisan. Maallaqa gisee harkatte, maallaqni san ammas akka biyya isaanii keessaa bahuun fedhan. Biyya tanatti amma fakkeenyaaf kafaltii meeqaa jira ni beektaa? Gabaabinumatti. Income taxii jira, kan mootummaa, gibira mootummaa. Insurance numberii jira. Akka amma fakkeenyaaf warri Ameerikaa national numberii jaaniin, nuti nu bira insurance numberiidha. Ka ID kee jala jiru, ka dalagaa feete ittiin apply gootu, kanuma waanuma feete, viizaa jaartii fiduu yoo feete, dura national numberii san si feesisaa. Waan feete apply godhuuf, licensii baafachuuf national insurance san si feesisa. National insurance saniifis birrii kafalta. Deebitee kiraa manaa kafalta. Manuma keessa jirtu ka kiraa manaa kafaltee, warra qushaasha gannaquu fi warra karaa tottolchuu fi warra ifaatiif maal maal jedhanii council taxii ka jedhanii ni jira, san kafalta. Qaa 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 godhaniiti gisee dura agartu maallaqni kee after taxii gisee agarte, wanni hundi muramee gisee agarte, tanumaaf hin Waan akkas jedhallaa. Maal jedha? Waan ergi jetteen wanni akkasii. Waan ergi jettee immoo. Yaa, ijji qaroon dura boochii jeen hattuule. Ijji qaroon dura boochii. Akka ani hin gaafanneef dura booyaa jira. Issay jeen, issay. Wanno dheen irra bar irra irra waa hunda barri ati ilmoon tama haadhaaf abbaan qunxuuxanii seeraan guddisantu haalallee tola, amalallee tola. Osoo wanni sun akkasi jiraachuu baate, biyya faranji jedhanii sa'aatii barbaadde dhattee hojjattee birrii fudhanii haranii si kennaniitiin ati kabaatee deemtu taateeti. Bar namni waa takka bar uffata ofiitu